raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa karaa marsariitii independent.oromia.org torbanitti yeroo lama kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kanaaf gallisuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Oolmaa bultiin sannagaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaallatamoo ashamaa. Kun sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa kamisa caamsaa bultii 16 bara 2019 kan isa yooyifates Anxiiqii Dhugaasaatii. Sagantaa keenya guyyaa har'aanis duguuginsa sanyiidhaa raayyaa ittisa Impaayar Itiyoophiyaa Koloneel Abiyyiin hoogganamaniin Oromoota godina Gujii lixaa irratti tibba kana raawwataa jiru ilaalchifnee kallattiin Oromticha Gujiirraa kan odeeffannee fi tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo WBO'n raayyaa ittisa Impaayar Itiyoophiyaa Oromoota Maccaa gidirsaa jiran irratti tibba kana fudhatee fi injifannoo boonsaa WBO'n galmeesse ilaalchifnees gara lixa Oromiyaatti bilbiluun odeeffannoo guutuu Oromticha Maccaa tokkorraa argannes kan isin biraan geenyu ta'a. Dabalataanis achuma lixa Oromiyaa onoota Konyaa Qellem Wallaggaa keessa ogeeyyota seeraa tajaajilan raayyaan ittisa Impaayar Itiyoophiyaa adamsaa fi mana hidhaatti ka darbataa jiru ta'uu dhageenye gara magaalaa Dambidollootti bilbiluun abbaa seeraa tokkorraa odeeffannoo guutuu argannes kan isin biraan geenyu ta'a. Turtiin keessan haga dhumaatti nu faana ta'uu jecha amma kallattumaan odeeffannoo guutuu Oromticha kibba Oromiyaa godina Gujii lixaa irraa odeeffannoo guutuu arganne isin dhageessisuun sagantaa keenyaa anfannaa. Ammas turtiin keessan nu faana ta'uun afeerraa keenya. Inni kun akkanumatti waliigalee Oromoo bilisummaaf warraaqu kanarratti ammallee gidiruma cimaa irra geggeessu jira. Riphee lolaa jedhanii milishoota gandarraa guuranii uummata manatti gubaa qabeenyarraa dararaa namoota foollee jedhaman hunda irra bobba'uu jiran. Milishoota kana isaanii riphee lolaa ka jedhanii Oromoodhuma kiyaa guuranii Oromootti bobbaasu jechuu? Akkasuma godhaa jiran ammaan tana. Amma sadarkaa lama jira warri kun. Ayyee. Tokko lammaattuu leenjise jedhanii haga baatii lamaan takka akkanari olii leenjii wayii kennanee dachane. Kun immoo asuma godina Machaa gubbaatti abarraa bunoo fattuu leenjise haga guyyaa 21. Kun hundammaa walumaa galaniiti gandarra bobbaasanii namoota beektaa kaadhimamtoota sabboontotaa beekamoo kana hunda haga ammaatti beektaa dararaan irraan dhaabbanne. Qabeenyas ni gubuudhaan namni sin ajjeefamaa jedhanii kaan immoo guuraniitu gara xolleefaatti erguu jedhan dubbiin kun cuftuu dhugaa? Dhugaallee malee dhugaa. Yoommoo miidiyaarraan laallu walii galtee uumuu jirraa jedhan soba ammoo as jala kan ammoo haga ammaatti nami dabballooti adda bilisummaa Oromoo ta'ane kamaatii isaaniirraa baqatanii amma waraanaan makamanillee jiranii kamanni isaa gubatee qabeenyi isaatiin shallagatii jiranii haga ammaa sodaa nami bosonuma keessa jiraachuu jira. Amma naannoo asii aanaa galaanaa jedhanu naannoo tooree baadiyyaa irratti mana namoota sabboontotaa haga 32 gubate. Hayyee. Amma sanalleen guyyaa kaleessaati mootii kaleessa duraa namoota sabboontota ta'an motoraa isaallee qabanii gurbaa isaallee dhaananii ammallee deebisanii mana hidhaattuu darbaneeran. Kanaan qaraayyuu hidhamee ture ammallee marsa lammaffaa isa san dhaananii hidhaneeran. Maqaan isaa eenyu jedhama gurbaan sabboonaa mootorilleen jalaa gubatee mana isaallee saamanii hidhan kun?
maqaa isaati Dikkooyye jedhama. Aanuma galaanaa magaala Tooree jedhan keessatti hidhameera amma. Dhaananii hidhanii mana isaallee caccabsanii motora isaallee irraa gubaniiran. Marsaa lammaffaa kun beekadha. Waraanni bilisummaa Oromoo boon tibba kana loltoota mootummaa kunuunfataa Impaayera Itoophiyaa uummata Oromoo gidirsaa turan kana irratti tarkaanfii fudhataa jira akka jedhamutu jira. Meesa kanallee waan quba qabdan asumaan Oromoo dhageessisaa. Namoota diinaan shira xaxanii walii galanii beektaa Oromoorra bobba'an kana waraan bilisummaa Oromoo silaa dura dhaabbachuma jira. Amma akka dansa haa ta'u immoo tooftaan amma isaan itti deemuu jiran Oromoo leenjisanii waliirra bobbaasuu jirani. Kunni waraana mootummaa ka agaazii ka makalaakiyaa ka maanii kun itti dadhabee jennaan Oromuma walfixa gosaan maaniin jedhanii amma walumarra bobbaasuuf yaaluu jirani. Haa ta'u malee immoo waraanni bilisummaa Oromoo haga danda'ametti uummatallee barsiisee diinaa fi fira addaan baasee itti himuu jira haga ammaati. Kana bira ka dabare immoo namoota tooftaa diinaatiin walii galanii jedhan immoo haga tokko hubannaa tarkaanfiin itti dhaggatuu qabulleen itti haga deeme malee. Kanaafuu amma haalli jiru akkuma walii galaatti kana fakkaata. Egaa akkuma waliin iyyuu quba qabnu mootummaan kunuunfataan Impaayera Itoophiyaa kun bara mallasis yeroo wooboo raayyaa ittisa Impaayera Itoophiyaa saniin cabsuu dadhabu milishaa leenjisee itti erga. Wooboon immoo milishaan kun dhiiga isaati tarkaanfii itti fudhatuu hin barbaadu. Kana gidduutti wooboon gaaga'amaa ture. Amma attam rakkoon akkasanii hin jiru. Isa sanarratti amittiin aanaa jira wooboon. Rakkoo akka saniin jira. Haa ta'u immoo wanni asbee sana keessatti gaarummaan tokko ka jiru. Adoo haalli kara diinaa kun bifa kanatti ittiin ciminii woboon carraa dhaggate irratti immoo barumsa bal'aa saba isaatii kennee ture. Hayyee. Ammoo kanaan dura mootummaan Itoophiyaa Impaayera ijaarrate kana hunda carraa barumsaa argate irratti barsiisee waan tureef amma immoo Dooktor Abiin Fallee biyyoota alaa kana deemanii karabatii naqatanii qabeenya kadhatanii beektaa misooma biyyattiitii jedhan kana hunduma waraanaa kanaaf kennaa uummata ammoo deebi'anii birriin bitanii diina irra bobbaasuu jiran. Namooti mana marakkisuu jiran abbootii garaa ka jedhanu kaabinoota ammalleen dabballoota beektaa sirna wayyaanee kana gadi fageenyaan itti saamaa itti sooromaa turan kanattu beektaa Oromoo nuti bilisoomne amma lammaafallee. Ilmaan Oromooti ministeera waraanaati ane Abiin Falleen immoo ministeera biyyaati ane bilisummaan tana ala hin jirtu. Kana ala ka deemu immoo diina Oromooti jedhanii beektaa afaan kaayoo daddassanii uummata burjaajjeessuu jiranii bee. Haa ta'u malee immoo afaan qawweetiin amma sossodaachisuu jiran malee Oromoon baay'inni isaanii qotee bulaa horsiisee bulaan naannoo kana jiraatan kun diinaa fi fira adda baasee beekeera. Egaa inni kun akkuma jirutti ta'ee Oromoonni Gujiidha, ka Booranaadha, Oromoonni Maccaa, ka godinaa Wallaggaa Afuraniidha. Soba warri Oppidiyoo wayyaaneen guddifatte kanaan deeman fudhataa hin jiran qabsootti fufanii dhuma jiranii. Haa ta'uuti Oromoon kutaa ka biraa jiru akka durii olii dirmatuun hin jiru. Dur Oromoon bakka tokko yoo du'e kaan ni dirmataa fi amma sun hin jirtu. Kutaa Oromoodhaa amma gara lixaa fi kibba kana keessatti Oromoon qobaadhuma obba'aa jira. Oromoonni kutaa ka biraa keessa jiranii akka Oromoota qobaa obba'aa jiran kanaaf dirmataniif mee isin akka Oromootitti dhaamsa attamii qabduuf? Nuti dhaamsi ammaan tana qabnu Oromoon bakka Oromoon du'utti katee ilaalu kun gaafa ammoo carraan bilisummaan Oromoon tun dhutte qoodi isaanii tokko waan ta'eef akka walii dirmannu akka wal dhageennu kallattii danda'ame ka baajetaan jiru baajetaanii gama biraatiin immoo ka duuluu barbaachise diinarra duuluuf tokko teenee harka wal qabannee akka diina gabroonfataa kana ofirraa faccinnee bilisummaa tana akka gonfannu kaabaa kibbaan bahaa dhihaan akka Oromoo walii dirmatu walii iyyuu iyya walii dabarsu dhaansa dabarsa. Ayyeegaa Oromtichi Gujiidha ka godina Gujii lixaa dhugaadhumatti haala uummanni Oromoodha kibba Oromiyaa keessa jiruuf dhaamsa waliigalaa Oromoo hundaaf dhaamtaniif guddoon isin galatoonfadhaa horaa bulaa. Horaa bulaa deebanaa isinillee galatti kenna bilisummaa. Kan amma dhageessan kun gochaalee diinummaa raayyaa ittisa Impaayera Itoophiyaa Koloneel Abiyyiin hoogganamaniin godina Gujii lixaa keessatti ilmaan Oromoo nagaa irratti raawwataa jiru keessaa muraasa odeeffannoo Oromticha godina Gujii lixaarraa kallattiin bilbilee argannedha.
Kan dhaggeeffataa jirtanis sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa Kamisa caamsaa bultii 16 bara 2019ti. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo sagantaan keenya ammas akkuma itti fufetti jira. Amma immoo kan asaanuu dhaanichaa fi hidhaa konyaa qellem wallaggaa keessatti abbootii seeraa Oromoo hona Yamaaloogii irratti caamsaa bultii 13 bara 2019tti raawwate ilaalchisuun odeeffannoo guutuu abbaa seeraa konyaa qellem wallaggaa tokkorraa arganne kan isin dhageessifnu ta'a. Abbaan seeraa Oromoo kunis haala waliigalaa abbootii seeraa Oromoo irratti konyaa qellem wallaggaa keessatti raayyaa ittisa Impaayera Itiyoophiyaan raawwataa jiru akka taanu kanatti duraa duubasaa eeguun nutti himuun dubbii isaanii aanfatu ammas turtiin keessan nufaanaa ta'uun afeerraa keenya. Akka waliigalaatti biyyattiin rakkoo keessa akka jirtu beekamaadha. Keessumaa immoo dhiyeenya kana qellem wallaggaa irratti xiyyeeffannoodhaan komaandi poostiin erga labsanii booda abbootii seeraa irratti xiyyeeffachuudhaan abbootiin seeraa kun immoo abbootii seeraa quuqama sabaa qabanii fi uummanni isaan jaallatu dhagahamtii qaban waan ta'eef hojii sirrii isaan hojjetan kana gufachiisuudhaaf jecha hidhaa akka jiran reebaa akka jiran kanarra darbee immoo miidhaa qaamaa cimaa irraan ga'aa akka turan beekamaadha. Egaa akka fakkeenyaatti kaasuudhaaf dhiyeenya kana akka lakkoofsa Habashaatti caamsaa 5 bara 2011 abbootii seeraa lamaan aanaa Yamaaloogii walal kan jiran pireezidaantii mana murtichaa Mooyiboon Tasfaayee Abboomaa kan jedhamuu fi abbaa seeraa Firaa'ol Fiqaaduu kan jedhaman hojii dhaddachaa otoo hojjetanii komaandi poostiin yookaan immoo raayyaan ittisa biyyaa waliin ta'uudhaan makiinaa ooraalii 3 qabatanii dhufuudhaan fuuldura dhaddachaa erga dhaabanii booda abbootii seeraa dhaddachaa irra jiranitti ol seenuudhaan reebicha cimaa irratti raawwatanii jiru jechuudha. Gaafa akka kanaa jennu komaandi poostiin biyyattii bulcha jechuun bilisummaa abbaa seeraatti bu'uudhaan mana murtii keessa seenuudhaaf illee seerri kan isaaniif hin eeyyamnedha. Komaandi poostiin akka waliigalaatti ta'us manni murtii kan ittiin hoogganamu mana murtii waliigalaa fi mana murtii olaanaan ta'ee otoo jiru isaan garuu nutu aangoo qaba jechuudhaan seerarraa guutummaatti maquudhaan olaantummaa isaanii agarsiifachuudhaan nutu biyya bulchaa nutu waan hunda godha jechuudhaan egaa deddeebi'anii abbootii seeraa keenya dararaa turaniiru. Abbootiin seeraa armaan dura maqaa isaanii ni kaase abbaa seeraa Firaa'ol Fiqaaduudhaa fi abbaa seeraa Mooyiboon Tasfaayee kun namoota ejjennoo cimaa qabanii fi namoota hawaasa biratti jaalatama guddaa qabanidha. Koreen qindeessituu komaandi poostii aanichaa namni Asaffaa Maajoor jedhamu immoo kanaan dura mana murtii sanatti himatamee ture dhimma kanaan wal qabatee immoo manni murtii waan itti murteesseef kana haaloo ba'uuf jecha komaandi poostii godinichaa odeeffannoo kennuudhaan akka isaan dhufanii abbootii seeraa kana qaban taasisee jira. Egaa ta'u malee kanaanis namni ejjennoo sirrii qabu uummata biratti namni jaallatamu umurii dheerachaa kan jirre beekamaadha. Eegumsii fi faayidaan addaa abbootii seeraatii fi akka waliigalaatti kennamaa jirus godhamaa jirus kan afaaniin ta'edha malee kan hojiirra oolaa jiru miti. Abbootiin seeraa mirgi isaanii otoo hin kabajiin mirga namaa kabachiisaa jiru otoo ofii reebamaa jiranii otoo ofii hidhamaa jiranii otoo ofii waan baay'ee ta'aa jiraniitu mirga uummata isaanii cichanii falmaa jiraatanis. Manni murtii waliigala Oromiyaa immoo akka naannoowwan biroo xiyyeeffannoo abbootii seeraatiif hin kennine eegumsa abbootii seeraatiif hin kennamne abbaan barbaade akka barbaadetti qabee hidha abbaan barbaadeen doorsisa abbaan barbaade immoo jecha mooraalii namaa tuqu yookaan immoo jechoota safuu hawaasaa cabsan jedhee nama arrabsuudhaan waan beekamaa jiru. Kanaaf gara fuulduraatti abbootiin seeraa keenya hojii isaanii haala kanaan hojjetaa jiraataniyyuu nageenya lubbuu isaanii fi dursa kennuu waan qabaniif bakka jiran yeroo ammaa kan abbootiin seeraa hojii dhiisanii gara bakkeewwan adda addaatti miliqanii lubbuu isaanii oolfachuuf kan deemaa jiran ta'uu qabatamaatti kan arginedha. Kanaaf ammayyuu taanaan gara fuulduraatti biyyi kun garamitti akka deemaa jirtu dhimma siyaasa biroo kaasuu osoo hin taane abbootii seeraa jechuun siyaasa kamirraayyuu bilisadha. Dhugaa uummataatii fi kan falmanii qaama kamiyyuu toon deggeriin qaama kamiyyuu toon mormii dhugaarratti seerarratti hundaa'aniiti kan murtii kamiyyuu murteessanii bilisummaan abbaa seerummaa immoo eegamaan jiru giddu seentummaatu jira. Qaamni biyya bulchu gidduu seenee yoo akkas goote abaluun qabdee hiite abaluun qabdee hiiste malee jedhanii doorsisaa jiru waan ta'eef abbootiin seeraa bilisummaa isaanii eegamaa hin jiru. Akkuma heera mootummaa keewwata 78 gubbaarratti caqafamee jiru abbaan seeraa tokko bilisummaa guutuudhaan dhimma qabate tokko murteessuu akka danda'uu fi giddu seentummaan kamiyyuu abbaa seeraa irratti akka jiraachuu hin qabne otoo kaa'u seera kana cabsuudhaan har'allee waan raawwatamaa jiru ta'uu qabatamaatti kan arginedha. Abbootiin seeraa kun lamaan baay'ee reebamanii qaamaa miidhamanii erga yaalamanii booda
haala gaariirra kan jiran ta'uudhaafi gara fuulduraatti hojii gadhiisuun filannoo isa dhumaa akka ta'ee fi bakka sanatti deebi'anii tasumaa kan hojjetan yoo ta'e komaandi poostiin kun lammaffaa torbee lamaan deebanii abbootii seeraa kana to'atanii qabanii hidhuu akka danda'anitti dhaadataniiru waan ta'eef haalli jiru gaarii waan hin taaneef akka waliigalaatti hojiin itti mootummaa kanaatiin yookaan immoo komaandi poostii raayyaa ittisa biyyaa kanaan uummata keenyaa fi abbootii seeraa irratti raawwatamaa jiru baay'ee kan nama gaddisiisudha. Abbootiin seeraa Firaa'ol Fiqaaduu jedhamanii fi Eegoon Tasfaayee jedhaman kunis nuun filannoo biraa hin qabne lubbuu keenyatti caala jechuudhaan gara biiroo yookaan immoo waajjira pireezidaantii mana murtii waliigala Oromiyaa guyyaa irraa kan deemanidha. Mana murtii kana erga deemanis kallattiidhaan maalirra akka ga'anii manni murtichaa gara fuulduraatti bilbilaan kan isaan beeksisu ta'uu fi yeroodhaaf immoo bakka nageenyi isaanii shakkii keessa hin galle turuu akka qaban kallattii ka'anii fi kan gadhiisanidha. Kaleessas abbootiin seeraa hidhamaa reebamaa du'aa turanii. Kun egaa sirna kana keessatti manni murtii qaama mootummaa sadii keessaa qaama seera hiiktu ta'eetu jiru akka qaama mootummaa hin taane qaama seeraa tumuuf qaama seeraa hiikurraa adda baasanii akkasitti gaafa ilaalaa jiran baay'ee kan nama gaddisiisu waan ta'eef haalli kun akkanaan kan itti fufu taanaan abbootii seeraatii fi abdiin akka hin jirre natti dhaga'ama. Kanaaf uummata Oromootiin akka waliigalaatti waan hin dhaamuu barbaadu. Namni kamiyyuu dhugaadhaaf kan qabsaa'u taanaan baay'ina namaa dhiisee nama muraasa dhugaa deeggaru duukaa yoo bu'e gahaadha. Abbootiin seeraa immoo maaliif akka isaan jibbaman ifa galaadha inni kuni paartii siyaasaa kamiyyuu ta'u mormiin yookaan otoo hin deeggariin dhugaa irratti hundaa'anii waan hojii isaanii hojjetaniif abbootii seeraa akkasirratti xiyyeeffatamaa akka jirus nu galee jira. Kanaaf uummanni Oromoo gara fuulduraatti jabaatee dhugaa qofti akka nama fayyadu baree eenyummaa isaa beekee Oromummaa isaa dura aanfachuudhaan ofii isaa eenyu akka ta'e erga of baree booda waa'ee mirga isaa ta'uu danda'a waan ta'eef uummanni keenya gowwoomuu hin qabu. Akka danda'ametti abbootii seeraa isaaniitiif eegumsa barbaachisu gochuu qabu. Abbootiin seeraa keenyas kaayyoo isaanii waan xiqqoo jijjiiruu dhiisanii abdii muruu dhiisanii uummata isaanii tajaajiluudhaa fi uummata isaanii gara fuulduratti jechuu qabuun jedha. Dhaamsanii akka waliigalaatti qabu kanadha. Akkuma waliigalaatti magaalaa Dambidolloo keessattis baatii 2 dura abbootiin seeraa Oromoodhaa dararamuu doorsifamuutu dhaga'amaa ture. Isa sanoo maal quba qabdu ija seeraanoo gochaan amma abbootii seeraa Oromoo irratti raawwate kun silaa akkamittiin ilaalama? Egaa akka waliigalaatti jalqaba miti kun godina Qeellam Wallaggaa kana keessatti magaalaa Dambidollootti abbootii seeraa mana murtii olaanaa kan ta'anii abbootiin seeraa qaamaan beekuu fi walitti dhiyaaddu dhalleedha. Abbootiin seeraa kunis ejjennoo bareedaa kan qabanii uummata biratti jaalala kan qabanidha. Maaliif akka qabamanii reebamanii waan beekamaa waan ta'eef uummanni Oromoo waan baruu qabu kaasuu darbuun barbaada. Abbootiin seeraa kunis abboonoodhaa namoota miseensa paartii ABO'dha jedhamanii shakkaman qabaa hidhaa yoo qabdanii miidhan ta'e ofii keessanii hidhamtuu jedhanii sodaachisanii abbootiin seeraa kun garuu adeemsa seera qofarratti hundoofne akkaataa seerri jedhuun adeemsa seeraadhaan pirosiijarii eegne nama dhiine bu'uura seeraatiin nama bilisa baasna malee isin akkas jettanii nu gidduu seentanii dhimma keenya keessa seentanii naan murteessinuu dhimma kamiyyuu ilaallu jechuurraan kan ka'e tarkaanfii kana irratti fudhatan ta'uusaa beekamaadha. Fakkeenyaaf duraan pireezidaantii godina Qeellam Wallaggaa kan ture obbo Sanbataa Abdataa jedhamu yeroo ammaa kana godina Qeellam Wallaggaa irraa gara godina Wallagga Lixaa galanii pireezidaantummaan tajaajilaa kan jiran yoo ta'u yeroo sanatti illee isaan manni jireenya isaanii ajaja mana murtii tokko malee raayyaa ittisa biyyaa kanaan sakatta'ameera. Innis reebamee kan baay'ee miidhamee turedha. Akkasumallee abbootiin seeraan maqaa isaanii dha'uun barbaanne sun beekamaadha. Godina Qeellam Wallaggaatti doorsifamaa turani. Akka waliigalaatti garuu ija seeraa fi heeraatiin wanti nuti jechuu barbaadu namni kamiyyuu nama ta'ee akka namaatti erga dhalatee jiraatee booda mirgi namummaa isaa eegamuu qaba. Mirgi namummaa namaa eegamuu qaba. Biyya kana keessatti garuu mootummaa biyya bulchu kun karaa adda addaatiin caasaa diriirfatee abbootii seeraa miidhaa kan jirudha. Ija seeraatti abbaan seeraa tokko ajaja gumii waliigalaatiin malee hin qabamu, hin hidhamu, hin to'atamu jedhaa jechuudha seera. Isa kana irraa maquudhaan abbaa seeraa qabaa, hidhaa, dararaa waan baay'ee gochaa akka jiran waanuma beekamudha jechuudha. Kanaaf eeyyama kamiyyuu gumiirraa otoo hin fudhatiin gumiin taa'ee mirga himatamuu qabu abbaa seeraa sanarraa osoo hin kaasin callisaniidhuma raayyaan ittisa biyyaa ati abbaa seeraa miti, ati shaneedhaa, ati ABO'dhaa, ati maalidhaa jedhanii qabanii abbootii seeraa hidhaa kan jiran ta'uun cimsee kan balaaleffatamudha. Gara fuulduraatti illee nuun abbaa seeraa ta'uu keenyatti kan gammanne uummata keenya dhugaa dhabee rakkatu tajaajiluuf ta'ee otoo jiru abbootiin seeraa keenya garuu waan xiqqoodhaaf abdii kutachuudhaan hojii keessan irraa gadhiistanii bakka biraatti akka hin deemne jechuudhaan anis abbootii seeraa keenyaaf dhaamsa dabarsuun barbaada.
Dhugaadhumatti abbaan seeraa Oromoodha kan konyaa qellem Wallaggaa haala waliigalaa abbootii seeraa Oromoo irratti raawwataa jiru ilaalchiftanii ibsanuu laattaniif maqaa dhaggeeffattoota keenyaan guddoon isin galatoomfadha. Gara fuulduraattis waan jiru odeeffadheen uummata Oromoo dhageessisaa kanarraaf horaa bulaa. Hayyee sagalee uummata keenyaa taatanii dhugaa jiru bakkee baasuu keessaniif baay'ee sin jaallannaa galatoomaa horaa bulaa sinillee. Egaan hidhaan dararaan achi buutee dhabamsiisuun ilmaan Oromoo nagaa irratti raawwatu xiqqaannaan yeroo ammaatti raayyaan ittisa Empaayer Itoophiyaadhaa bilisummaa abbootii seeraa Oromoo mulquun konyaa qellem Wallaggaa keessatti abbootii seeraa Oromoo hidhaa jiru, reebaa jiru, doorsisa garaagaraas irratti raawwataa jiru. Abbootii seeraa Oromoodhaa raayyaa ittisa Empaayer Itoophiyaan reebaman keessaas abbootiin seeraa Huna Yamaaloogii kan maqaan isaanii Mooyiboon Tasfaa'ee fi Firaa'ol Fiqaaduu jedhaman kan keessatti argaman ta'uu fi achuma konyaa qellem Wallaggaa magaalaa Dambidolloo keessattis gochaan akkanaa abbootii seeraa Oromoo irratti kanaan dura raawwatee ture ta'uusaadha kan abbaan seeraa Oromoo kun nutti hime. Kanatti aansuudhaan ammoo Oromtichi Maccaa tarkaanfii waraana bilisummaa Oromoo boontiibba kana raayyaa ittisa Empaayer Itoophiyaa irratti fudhatee fi injifannoon galmeessee akka ittaanu kanatti duraa duubaan nuuf ibsaa itti dhiyaadha. Guyyaa Dheengaddaa waraanni maqaan raayyaa ittisa biyyaa jedhamanii waraana bilisummaa Oromoo Oromiyaati. Gannaan bokkaa hin jennee bonaan aduu hin jenne bosona mana godhatee keessa jiraataa jiru adamsuudhaaf kan bobba'anii godina Wallagga lixaa naannoo magaalaa Gimbiitti kan argamu bakka Gambeellaa jedhamee waamamutti isaanii maqaa sakattaatiin barbaachaaf deeman dursanii qophiin eeggachuudhaan tarkaanfii cimaa irratti fudhachuudhaan waraana mootummaa kanaa baay'ee isaanii tarkaanfii du'aatiin adabaniiru. Akkasumas madoo kan taasisanis ni jiru. Akkasumas gara naannoo Abbaa Seenaa jedhamu gabaa Sanbataa fi Abbaa Seenaa gidduutti kan argamu fi waraanota raayyaa ittisa biyyaa lakkoofsaan 43 ta'an ajjeesuudhaan 25 madoo godhanii lakkoofsaan 7 kan ta'an immoo fayyaa isaanii meeshaa waliin qabatanii booji'aniif. Akkasumas facaasaa jechuun caamsaa 14 bara 2019 aanaa hoomaa bakka suphaa jedhamutti waraanni raayyaa ittisa biyyaa sakattaa waraana bilisummaa Oromoo gochuufis bakka suphaa jedhamu waajjira misooma qonnaa naannoo sanaa keessa isaanii buufatanii jiru. Halkan dursanii tarkaanfii irratti fudhachuudhaan baay'ee isaanii du'aan adabaniiru. Raayyaan ittisa biyyaa guddisii isaanii dhokfachuuf halkanuma sana waraana isaanii jalaa du'anii fi madoo ta'an baay'ee isaanii fudhatanii ba'aniiru. Kanumarraan ga'uudhaanis uummanni naannoo sana jiraatu qotee bulaan hojjetaan mootummaa kan daldalee jiraatu gochaa raayyaa ittisa biyyaatiin hamma qe'eerraa baqatee bahutti dararaa cimaatu ga'aa jira. Akkasumas naannoo Noolee Kaabbaatti raayyaan ittisa biyyaa dubartoota nama humnaan qabanii sadarkaa gudeeduurra jiru. Fakkeenyaaf nama 3 ta'anii mana fireetti geessanii kan isaan dubartii tokko gudeedan dubartiin sun gaafa isaan gochaa kana irratti godhanii irratti cimsanii baqattee mana fincaanii seentee dhokachuudhaan situ dubartiin fudhannee dhumni jalaa baate jechuudhaan nama dhimma mataa isaa karaa deemu kiree qabatee bulu itti lixanii reebanii caccabsanii gochaa akkasii dubartootaa fi ijoollee durbaa irraan illee ga'anii gochaa namooma irraa hin eegamne danuu ilmaan Oromoo irraan ga'aa jiru. Akkasumas magaalaa Gullisoo, magaalaa Gimbii, Najjoo, Hoomaa, Noolee Sayyoo keessatti gochaa baay'ee hamaa ta'an ilmaan Oromoo irraan ga'aa jiru. Uummanni keenya sadarkaa baqatee biyya gadhiisee ba'urra ga'ee jira. Egaa fi kanaan dura Oromoon yeroo kutaa tokko keessatti ilmi Oromoo ajjeefamu kutaa kan biraa rafee bulooliif dirmataa. Amma immoo mootummaan kun mootummaa Oromooti jedhamee egaa Oromoon waan sobame fakkaata. Yeroo Oromoonni Gujii dhuman, Oromoonni Booranaa dhuman, Oromoonni Maccaadhaa dhuman Oromoon kutaa biraa dirmachaa fi hin jiru. Inni kun maaliif ta'e sitti fakkaata? Qaamni mootummaa namoota holola oofan bakka adda addaatti leenjii kennee fi akka garaan uummata Oromoo tokko hin taane kan godhan kallattii miidiyaa hawaasaatiin, kallattii waajjira mootummaanii fi kallattii adda addaatiin namoota baay'ee ramadee uummata Oromoo gidduu galchee jira. Kan biraanis immoo kallattii lixa Oromiyaa komaandii poostiidhaan bulaa jira. Kanaaf ilmaan Oromoo karaa mul'ataa ta'e dhokataa mirga isaanii falmachuudhaaf sodaa guddaa keessa jiru.
Raayyaan ittisa biyyaa uummata ba'ee mirga isaa gaafachuuf jedhu mitiifi kan qotee bulaa ta'e hojjetaa ta'e dhimma isaa karaarra deemu iyyuu baay'ee miidhaa jiru. Sababii lubbuu isaatiif sodaatuuf jecha kallattii sanaan ilmaan Oromoo waliif birmachuu danda'a hin jiru. Yoo hiriiran baay'ee gara laafina tokko hin qaban akka dhala namaatti nuyi ramaduu hin dandeenye bineensaa wajjin garaagarummaa qabu jedhee hin yaadu. Uummanni Oromoos lubbuu isaa oolfachuuf jecha waliif birmachuurraa of qusatee waan jiru natti fakkaata. Akkasumas gantoonni basaastonni baay'een gidduu seenanii sababii jiraniif wal shakkiin ilmaan Oromoo gidduutti uumeera. Kanammoo kallattii danda'amaa ta'een walii galanii namoota gidduu deemanii uummata walitti naqan kanammoo yoo gidduu baasan malee ammayyuu gara fuulduraatti tarkaanfachuuf xiqqoo gufuu itti taa'u. Kanaaf uummanni Oromoo uummata Oromoo lixa Oromiyaatiif akka dirmatanii kallattii danda'ameen immoo qabsoo isaanii siniisanii irree garboonfataa darbaa dabarsan dhufee ammas immoo afaan tolee ilmaan Oromoo irratti garbummaa dheeressaa jiru akka inni ofirraa fonqolchuu ammayyuu daran cimsee akka inni qabsoo isaa siniisuun dhaamsa koo dabarsan. Imperialistiin erga darbee shute Idealistiin jaraa songeen nu rukute Mufariif zawdii dibbii tiraa Sooshaalistii butee nyaatee sirni biraa Diimoo diimaan kiraa abiyyootii biraa Kan orma fayyadu lammiisaa baqate Gaaf tokko deebi'aa abjuusaa fixate Budeen abbaan dhalchee yoo abbaatti bahee Yookaan gatiin qabu qalbaa qecha ta'ee Bineensa labbarii wallaaleraa ta'ee Isa beekaa diduu beekaa of fakkeeche Yerootu deebisaa suuta bira geeche Nama xurree maqee imallisa dhibee Seenaa jajallisaa xurii itti dibee Nama xurree maqee imallisa dhibee Egaan hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo sagantaa keenya guyyaa irraaf kurfii nuti qabannee dhiyaanne kanuma agammaa ture fakkaata. Akkuma dhageessan godina Gujii Lixaa keessatti raayyaan ittisa Impaayera Itoophiyaadhaa Oromoota nagaa hidhaa jiru qabeenya isaanii mancaasaa jiru. Oromoonni danuunis sababa kanaan manaaf qabeenya isaanii gadhiisanii gara raasaatti kabaqataa jiran ta'uu isaati. Waraanni bilisummaa Oromoos aga danda'etti uummata Oromoo tiksuudhaaf raayyaa ittisa Impaayera Itoophiyaa ilmaan Oromoo Gujiidhaa gidirsaa jiru. Aleelaa ka jiru ta'us odeeffannee sin dhageessifneerra. Konyaa Qellem Wallaggaa keessatti ammoo kan uummata Oromoo gidirsan xiqqaannaan abbootii seeraa Oromoodhaa hidhuu fi reebuun raayyaa ittisa Impaayera Itoophiyaan jabaate kan itti dhufee jiru ta'uu fi waraanni bilisummaa Oromoo Oboonis Lixa Oromiyaa keessatti deddeebisee raayyaa ittisa Impaayera Itoophiyaa aleeluun injifannoo boonsaa kan galmeesse ta'uusaas isin biraan ga'aa turre. Turtiin ufaana qabaattaniif horaa bulaa jecha wallee warraaqsaa gabaabaa itti aanu kana sin affeeruun kan nagaa isinitti dhaammatu ana xiiqii dhugaasaaf gulaalaa suur sagalee mo'aabuu baatii uumaan nama borii nu tolchinna. Gagaraa kutattee kutata lammi Mucallisee bulees gowwaa se'a namni Kanuu ichoo alagaa okkoluu fayyuu Isa dhugaa dubbatee borrisee hayyuu Gagaraa kutattee kutata lammi Mucallisee bulees gowwaa se'a namni Kanuu ichoo alagaa okkoluu fayyuu Isa dhugaa dubbatee borrisee hayyuu Kalamba dirra kalesa ragaa fitu ta'e ilma abbaa wallaalame kunoo nutti ka'e kan garaa baraa barumatika barruu bira gahe baddiluun cittoorratti fantoo nutti ta'e yoo galtuun diddee sirratti baachuu abbaa dhalchee mamte. Obaa hubatu bakka argamte yoo galtuun diddee sirratti baachuu abbaa dhalchee mamte ittimii obaa hubatu bakka argamte.
kalambaa dirra kaleessa ragaasitu ta'e garrabbaa wallaalame kunoo nutti ka'e yoo rakkoon qabdee rakkate dirri yoo rakkoon qabdee rakkate dirri iddoo cima malee gardallee hambaartu nu mormaa jarri kalee yoo garaan obsee dadhabe maayi yoo garaan obsee dadhabe maayi dubbiin ifa baha mafsanyiin abbaan qabne abbaan nutti ta'a amma saafintiin irratti faarsu ammoo kaanintiin irratti faarsu hafteen jara kalee gardallee iyyaa jira gulguun nama kalee garaa fi baraan lakkoofnu garaa fi baraan lakkoofnu lakkoofsi nu gahe numatu waliin morma silaa orma ta'e kan garaa baraa baruma beeka kan garaa baraa baruma beeka barruu bira gahe kan lammii wal nyaatu nu dhibee farra ta'e